Akka moltaan dhaggeeffattoonni keenya Oromiyaa Maas Miidiyaa irraa qophii keenya irraatiin humna jaalalaa qabannee isiniif dhiyaanne irraa hamma xumura qophii keenyaatti subscribe, share, like, comment gochuun akka nu wajjin turtan isiniin jenna. Turtii gaarii. Jaalala bituu hin yaalin, jaalalli si haa bitu malee. Yeroo wal fakkaataa keessatti nama lama yoo jaallatte filannoon kee isa duraa osoo hin taane isa boodarraa jaallatti ta'uu qaba. Sababni isaas osoo isa duraa dhugaan jaallatti ta'ee isa lamaffaa onneen kee hin keessummeessu ture. Jaalala jechuun bareedina barbaaduu miti, faayidaa fi fedhii foonii barbaaduu miti. Yeroo fayyaa qabaniif yeroo gammachuu qofaa wal hammachuu miti. Waan jaallatamteef jaallachuu miti. Waan si biteef atis guyyaa eegdee liqii deebisu, bifa nama sanaa ilaalu, qabeenya barbaadu ilaalu miti jaalala dhugaa jechuun. Jaalala jechuun waa hundarraa qulqulluu kan ta'e fakkeessuu osoo hin taane dhugaadha. Dhugaa jaalalaatiif jecha hiyyeessa jaallachuu, yeroo gaddaa, yeroo gammachuu, yeroo rakkinaa wal bira dhaabbachuu, obboleessa keetiif dabarsitee lubbuu kee kennu, rakkinni har'a obboleessa kee irra ga'e bor akkasirra ga'u bartee rakkina isaa hirmaachuu, nama jaallataniifis kabaja iftoomina kennuudha. Kana hunda cabsitee jaalalatti deemte yoo ta'e jaalalichi hundee hin qabu, bor buqqaa. Kanaaf of eeggannoon si barbaachisa. Jaalalli dhugaan humna qaba. Waan hedduu dabarsee jiraata. Mee seenaa tokkoon isinitti hima, na dhaggeeffadhaa. Yeroo tokko hiriyyaa dhiiraa lamatu bosona guddaa tokko keessa waliin otuu deemanii karaatti yaadaan wal dhabanii wal lolani. Aarii irraan kan ka'e inni tokko hiriyyaa isaa kabale. Inni kabalames otuu waan tokko hin dubbatiin quba isaatiin cirracha irratti hiriyyaan koo ani baay'ee jaalladhu na kabalee jedhee barreesse. Ammas otuu addaan hin bahin callisanii deemsa isaanii itti fufan. Deemsa isaanii gidduutti galaana tokko arganii qaama isaanii dhiqachuuf uffata baafatanii seenan. Otuu galaana daakaa jiranii ammas gurbaa masila kabalame bishaan nyaateen. Hiriyyaan isaa duukaa rakkatee galaana keessaa lubbuu isaa oolcheefi. Ammas gurbaan dabalee dhagaa soofee hiriyyaan koo baay'ee na jaallatu lubbuu koo naaf oolchee jedhee barreesse. Kanarratti hiriyyaan isaa dinqisiifate sila yeroon si kabale cirracha irratti barreessite. Amma immoo maaf dhagaa irratti barreessite jedhee gaafate. Hiriyyaan isaas namni kamiyyuu jaalalaaf bitame yoo bule gaariidha. Otuun sila gaafa na kabalte deebisee si loleera ta'e amma galaanaan nyaatameen du'a ture. Kaballaa kee ani cirracha irratti barreesse bubbee fi galaana jaalalaatu haree balleesse. Lubbuu koo ati naaf oolchite ani dhagaa irratti barreesse garuu baraan ni jiraata jedhee jedhama. Yaa obbolaawwan koo, jibbaan walirratti ka'uuf wal jifachuu dhiifne jaalala dhugaa wal haa jaallannu. Galatooma. Jajjabinni keessan nurraa hin fagaatiin isiniin jenna. Subscribe, share, like, comment gochuun nu deeggaraa jennee dhaamsa keenya isinii dabarsina. Qophii biraan bor ganama hanga deemnutti halkan gaarii.